محاضرة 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 Arsituu jaraa محاضرة si godhe fira محاضرة muhaadara muhaadara. محاضرة محاضرة الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan keenya kan muslimtootaa, barattoota keenya kan shamarraniitii fi kan dargaggootaa, hunda dura garuu ulamaa'ota keenya kan waamicha keenya dhageessanii asitti nuuf argamtan, sagantaa dargaggootaa fi barattoota kan aanaa Meettaa magaalaa Calanqoo keessatti qophaa'aa jiru waamicha keenya dhageessanii irratti nuuf argamuu keessaniif hunda dura ulamaa'onni keenya jazaan keessan jannata rabbiiti isiniin jenna. Achumaanuu salaamtaa warra jannataa tan onneerraa kaatee gara onneetti tan qalbii gammachiistu, salaamtaa bareedduu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Irra deebi'ee ammallee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamtaan teessan naan deebine, naan geenye. Mee hoggi takka bareedduu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Achumaanuu amma gama sagantaa keenya eegaluutti hoggaa deebinu, dargaggeessa akkasumas nama duniyaa dalagachuun salaata subiirraa isan shaakalle, dargaggeessa keenya qaalii Sa'idee qur'aana rabbiitiin asirra ba'ee ayata qur'aanaa bareedaadhaan sagantaa teenya asirraa nuuf jalqaba. Sa'idee ammoo takbiirtaa bareedduudhaan, hamilee bareedduudhaan dargaggeessa kanagaa isinis akka hamilee isaan aayidaniin isiniin jaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله، ما شاء الله. Obboleessa keenyaan جزاك الله خيرا jennaani. Akkasuma gaa sagantaan teenya amma eegaltee gama keessanitti harka sii dhiqattee, bareeffattee, qorii isii irratti nyaata sii baafattee, namni dhufee harka isaa dhiqatee bichaa akka nyaatuuf qophooytee eeggachaa jirti. Maashaa Allah. Amma kanatti aansuudhaan sagantaan itti aanu sagantaa dura bu'aa dargaggoota magaalaa Calanqoo, obboleessa keenya qaalii fi jaallatamaa, hojii tiyya osoo hin ja'in. Barumsa kiyya osoo hin ja'in guyyaa fi halkanis hojii barattoota gurmeessuutii fi dargaggoota wajjin gamaa gamana dhama'aa sagantaa bareedduu kana kan nu wajji qopheesse obboleessa keenya Aadam dhufee yaada gabaabaa takka asirraa isinii dhiyeessa. Mee hamileen Aadam yookiin takbiirtaan isin isaan simattan akkam fakkaatame? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maasha Allah. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Kabajamtoota kabajamoo durataa ulamaota keenya aanaa Meettaa, akkasumas muftii aanaa Meettaa fi barsiisaa majliisaa Jaamil Ulum kan ta'e sheeka keenya Sheek Ahmad Mahammad, akkasumas itti gaafatamaa durataa dhimma islaamaa aanaa Meettaa Sheek Abdusamad Abdulhamid fi kabajamtoota ulamaota keenya kan bakka adda addaa irraa dhuftanii fi kan akkasumas as keessatti argamtan, waltajjii kanarratti argamtanii qooda kan fudhattan fi kabajamtoota hawaasa keenya kan barsiisaa fi kan barattootaa, akkasumas hawaasa bal'aa, baga nagayaan dhuftan, an haa dhufu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Laffaatii guddoodhaan as geenyee jirra. Salaamtaan laffaatii guddoo kanaan walitti isin qabnee as isin finne hanganuma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkasumatti maqaa jamaa keenyaatiinis dargaggoota aanaa keenyaatiinis anaa dhufu, baga nagayaan dhuftanii isinin jecha. Silaa ammaduu na gubbaa dhaabbatu jira, amma keessan time is gold faranjiin jette san har'umatti dalaguu deemaansa. Kanaaf dargaggoonni keenya adeemsa suuta suutaatiin tirachaa tirachaa as geenyee jirra, alhamdulillah. Kana caalaa fuulduratti bareennee diinii keenya ol kaafnee sheeka keenya wajjin taanee galmaan ni geenya moo hin geenyu? Ni geenya moo hin geenyu? Awoo, ni geenyaa, tun xixiqqoodha kaa kolkoloo. Hin geenyu? Fuulduratti hin deemnuuni? Diin keenya numa abbaan kaa waan nama biraatti barbaanna? Eekaa karaa hundaanuu numaatu guddifataaf hin jaabar. Akkasumaa miti? Kanaaf amma duruu na jala sissiqu jirana fakkaatti wasii gee. Duruu naagee jaagaa isin biraan oofuuf deema. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دقيقة خيتين ألا دبرو ستين دي سوان تهيف. Mee hamileen dargaggeessaa kanaa hanganuma isinii fakkaata. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maasha Allah, maasha Allah, sagantaa kana fakkaatu barattoonni keenya kan shamarranii kan dargaggootaatis akkana qopheessuun isaanii gaa waan hedduu nama gammachiisu, waan hedduu namatti abdii guddoota akka namatti horu. Ammas sagantaan amma booda kan itti aanu sagantaa dura bu'aa dhimma islaama aanaa Meettaa Sheekh Abdussamad dhaamsa dhimma islaamaarraa dabarsee fi daqiiqaa 5 keessatti, akkasumas dargaggoonni keenya gama fuulduraatti maal akka ta'an itti ida'ee daqiiqaa 8 hanga 10 jidduutti dhaamsa bareedaa takka Sheekh Abdussamad akka inni dabarsu asumaan affeerree jirra. Sheekh Abdussamad, Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Nama qabeenya kiyya osoo hin je'in, ilmaan hin qabaa, ilmaan kiyyaaf hin dalagadha osoo hin jenne, halkanii guyyaa dhimma islaamaa aanaa Meettaatiif hojjechaa umrii isaa tana keessatti hanga amma hojjechuu jirutti hojii babbareedaa hojjechaa ture Sheekh Abdul Samad isa waliin turtii bareedaa qabaadhaan isiniin ja'a. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyyaa baga Rabbiin walitti qabamaa kheyriidhaa muusima kheyriidhaa kana hanga har'aatti akkanatti ifaayettanii walitti qabdan kana baga Rabbiin itti nuun ga'e asiin nu ga'e alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ammaas namni asitti walitti qabamtan ka ulamaa haa ta'u akkasumatti ka xullaabaatis ka dargaggeessaa ka shamarranii hundinuu wanni kun bu'aadha nuu qabdii diin rabbiitiif jecha ka waa takkalleef hin ta'in akkanatti itti yaaddanii gorsa dhaggeeffachuudhaaf diin islaamaa akka gad dhaabbatu godhuudhaaf diin islaamaa bika guddoo akka harkatuuf akka diiniin dagaaytanii guddattan ta'uudhaaf dammayxanii yaamina owwaattanii kabajaadhaan akkasitti asi walii qabamtan jazaa guddaa rabbi isin haa kennu. Bikka silaanii attan warra ga'u rabbi isin haa godhu gaariidha. Arraan tanaa wanni guddoon wanni guddaan dargaggeessi muslimaa akkasumas dargaggeettiin muslimaatis akkaan amantaa isiidhaa aqiidaa irraa qabee akkasumatti waan shari'aan islaamaa jettu waan shari'aan islaamaa irraa dhoorkitu irraa dhoorkamuudhaan waan shari'aan islaamaa itti ajajju jala butamuudhaan quraana rabbiitii fi hadiisa nabii iddugala godhatanii isaan gargaaramuudhaan isa baratuudhaan ittiin gargaaramanii bikka deemanii fi bikka ta'an hundattuu hatta asirraa ka'anii yuunivarsiitii keessattii fi yuunivarsiitii alattis warri biyya tana jirus bikka daldalaattis bikka makaanikummaattis namni hundinuu waan dalagu keessatti waan carraaqu keessatti mu'amalaa jiruu keessatti diinni islaamaa bikka hunda keessa jira jechuudha. Wannummaan addunyaan jaaramteen addunyummaan tun guutuunuu nama islaamaatiif akkatti naggadatan, akkatti qotatan, akkatti baratan, akkatti imaltuu deeman, akkatti biyyattis jiraatan, akkatti hoggaa dhiirtinis dhalaa hogguu garti, akkatti ija qaqqabattu, dhalaanis dhiirarraa akka ija qabattu, uffatallee akkasumatti hijaaba quraanni keenya nuuf karaa godhee hadiisni keenya nuuf karaa godhee jira. Uffanni islaamaa akkasumatti jira addaan kan dhiiraatis kan dhalaatis. Uffata keessatti illee dhalaan dhiira kan hin fakkaanne dhiirtinis dhala kan hin fakkaanne akkasumatti xiqqaan guddaa guddisuun guddaan xiqqaa xiqqa jechuudhaan rahmata godhee fi nasihaa yaaduudhaan waan silaa godhamuu qabu cufa waan shari'aan islaamaatti ajajje kani maraxannaa hin qabne ha takka dalaganii takka hin dhiifne maaliif li'anna shabaaba washabaabaat asaasu binaa'i diinil islaami bu'uura jaarmee diinil islaami duraanis diinil islaam wanni ceesifameen wanni asiin ga'e dargaggan saabaadhaa akkasumatti shamarran saabaadhaa akkasumatti hawwan saabaadhaa ka manguddootis ka gartee ka fanneessaatis ka dardaraatis hundi harka ol qabateeti bikka tanaan ga'e ammaas diinil islaamii irra ijaaramuudhaan kanaanii dubbiin bikka tana geesse tanaafuu obboleeyyan kiyya ka islaamaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana isaa bareedaa keessatti akka jiru wanni shari'aa tana bikkaan ga'uun ammoo cimina feetii jabeenya feeti. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam raja'anaa min jihaadil asqari ilaa jihaadil akbari jedhe jihaada seeyfiitiin xiqqaa je'eeti jihaada nafsee fi haraamirraa dhoorkuudhaatiin jihaada guddaa jedhe jihaada waajibaata rabbiin jala butamaa jedhe jala butamuu ma'amuraata jala butamuutiin jihaada guddaa jedhe tanaafuu والذين جادوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين ربنا كنجا ورين قفصو غدن خدابته غدن فينا يجون في ديننا دين كينيا خيستي دلقو دين كينيا دلقو خيستي ورين إجباته غدن. Diin keenya dalaguu keessatti diina islaamaa dalaguun maali? Imtisaalul awaamiri wajtinaabul maniyyaati. Waan shari'aan ajajje jala butamanii waan shari'aan irraa dhoorkete irraa dhoorkamu qaxan jechu jala murree jechu. Kani garii dalaganii garii dhiisanii miti. Maniyyaata hogguu jenne maaliif diinni islaamaa wanni guddoon dura maniyyaata irraa dhoorkamu. Namni hoggaa maniyyaata irraa dhoorkame maamuraata jala butamuun irratti laafa jechuudha. Eega maamuraata jala butame waan silaa diin namaa gabbisa waayyoo waajibni namarrallee irrattillee namaa guutaniin waan silaa rabbittiin taqarrubatan sunana adda addaa hundaa'u dalagu ka salaataa ta'uu ka soomanaa ta'uu ka sadaqaa ta'uu hunda isiitu jechuudha. Waan rabbiin nu laaffise hunda carraaquudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyyaa bikki tuni hoggaa afaaniin dubbatan laaftu hoggaatti dalagan ammoo jabdu. Maaliif awwalan barnoota baratuudha. Barnoota hoggaa jennee barnoonni duraa guddaan kan namni waan rabbiin qilleensa kanarra isa fideef beekee ittiin tajaajilamu ka azaaba duraa bee jannataan argatu ka duniyaatti illee jiruu gaarii jiraatu kan arkaana imaanaatiin dhugoomsee arkaana islaamaatiin dhugoomsee eeggatu maali? Qur'aana rabbii irraayis waan silaa eegamuun qabu baratu hadiisa nabii irraayis karaa da'awaatiin ta'u karaa immoo banatee qara'uutiin ta'us banatee qara'uun dirqama dhufaa. Tanaafuu obboleeyyan kiyyaa wanni tun hoggaanii fi afaaniin dubbatan waan laaftu fakkaatti. Maaliif nama tokko rasuula rabbii dhufe alayhi salaatu wassalaam yaa ergamaa rabbii naa odeessii jeen waan namni azaaba irraa fagaatee jannataan seenu jennaan qad sa'alta an aziimin jee guddaa irraa gaafatte jeen walaakin yasiirun alaa man yassarahu Allahu jee ammoo amriin kun laafaadha nama rabbiin irra laaffise irratti rabbiin quraana keessatti wamaa tashaa'una illaa an yashaa Allahu jee من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نما ربين قجلت ربنا واغدو امو وني نرا بربادمو مجاهده نفسيتي نفسيتي جهاد غدود خيساو سومن اللين اسديما جرا سومنا خنا قوبي دا برباچسا رمضان كوني قوبي رمضان اوغا جنو نمتچي نما ول دبلي ولي ارارمودان namichi deeyni irra jirtulleen deeyni firraa galchuudhaan namichi waan duniyaa keessatti ka amrii diiniin ta'in amrii duniyaa hunda keessatti ol dhabe dhiifama olii godhee irra dabree qaama qulqullinaan ka qadaan irra jirulleen qadaa baasuudhaan gara rabbiichi deebi'uun akkaan barbaadamaadha. Akka ibaadaan namarraa qeebalamtuuf akka hurfiin tun qaama qulqulliin qalbii qulqulliin maaliif ammas ibadaan islaamaa bootaan siidhaa guddoon qalbiidha. Obboleeyyan kiyya rabbiin akkana jedha quraana isaa keessatti yooma laa yanfa'u maalu walaa banuuna jedhe guyyaa qiyaamaa dubbatee illaa man ata allaah biqalbin saliim nama qalbii shirkii irraayis qulqullii taate bidaa irraayis qulqullii taate boonaa fi tuffiidhaa agarsiifannaadha gurra barbaaduurraas qulqullii taate tana malee namni tokkolleen ibaadaan isaarraan qeebalamtuu jedha. Ibaadaan rabbi inna allaa xayyibun laa yaqbalu illaa xayyiban rabbiin fi qulqulliidha waan gaarii waan qulqullii malee hin qeebalu. Maaliif ajajnummaan ambiyaadhatti kanname hundinuu ummata islaamaa kannamee jira. Maaliif إن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين جاء ربي مؤمن توتني أججا والرسل توتا سات أججا هندتو خاتكلنا بيسن ججو تنافونتي إفران نبي محمد توداف درجة جيزة أمة نبي محمد أمة الإجابة لا توداف مالتون الرابر باجة درجة جيزة لغادا درجة جيزة دينين diinirra guddate dargaggeessa diinirra guddate rasuulli rabbi hoggaa dubbatu darajaa guddaadha dubbateef. Awwalan. سبعة يذلهم الله في ذل يوم لا ذلة إلا ذله نما تربة أسكيسة درجيسنيس نجرا akkasumatti shabaabaanninis shamarraninis ni jira nama torba rabbiin ni gaaddiddeessaa fi je gaaddisa isaa ka arshii jalatti yooma laa zilla illaa zillahu guyyaa gaaddisni gaaddisa rabbal izzaa malee hin jirre subhaanahu wa ta'ala maal jee tokko wanni hin deemuuf jara torbanirraa tokkumaan isinii hima rajulan tokko shaabun nashaa fi ibaadati rabbii je dardarticha ibaadaa rabbii keessa guddatee je waliin jirraami waliin jirra habeekus beeytee yaadannaadha ta'a fi kan beeyneefis barnoota ta'a namni tokko hoggaa nama tokko maali haasoo inni hoo haasoo jirtan ka waa na dhaga'utti hin jirtanii silaa ifinta jecha takkallee hin dubbadhu wayyoo namni nan caqafnee beek yoon dubbadhe namni na caqasee anilleen sowaabatti hirkadhee namni sunillee bu'aa irraa buufatuun barbaada tanaafuu na dhagaa yoo beeytanillee har'a beekumsa keessan san sheekummaa keessan san xalaa keessa kaadhaa na dhagaa washaabun nashaa fi ibaadati rabbii bikki guddoon bikka tana dardarticha ibaadaa rabbii keessa guddateeya ka shamarran irraa harka kaayee guddateemi ka daansii utaalee guddateemi ka shaggooyyee dhaquu miti kammallee muuziqaa caqasuu miti ka akka lubbuun isaa barbaaddetti dubraa hojii qama'uu miti ka masjiida salaatee bee gara dubraa kutuu miti dardarticha washaabun nashaa fi ibaadati rabbii yeroo silaa ibaadaa godhatan haraaraa lubbuu fi baanii hoggaa guddannee manguddooynee ibaadaa goonee jechuun sun khatara gurguddaadha ka umrii isaa guyyaa duun beeyne maaliif ja ومن يقل إني صغير أكبر حتى أخاف الله إن أكبر فإن ذاك خره إبليس وقلبه مقفل مطموس جي نمني قافهم نقب إباداسا أخاخلتي جنة كيسان دابتين تنبي الله إبراهيم التنوى مسن نمتيجي osoo dardaraa hin dalagatin osoo humna qabu ka ibaadaa hunda halkan cufa dhaabbachuu danda'u ibaadaan godhin gaafaman guddoomeen ibaadaa godha namni ju ta dadhabellee gaafas rabbiin isaaf kataba akka nama danda'utti ta imaltuu bee dhiisellee isaaf kataba akka nama biyya jirutti osoo ijoollummaa qabuu ibaadaa keessa guddachuudha wanni guddaan wanni nuti isinirraa barbaannus dargaggeessa akkasii shamarree akkasii oomishuudha wanni nuti isinirraa barbaannu tanaafuu obboleeyyan kiyya daddarticha ibaadaa rabbii keessa guddate isinaa godhu kan rabbiin guyyaa qiyaamaa gaaddiddeessuuf jechuu gaaddisa arshii jalatti wanni nan dhaammadhu kana dalaguudha jechuudha takkuma lammaffaa jaarmee qabaachuu qaba dargaggeessi diinii irratti yoo jaarmee hin qabaatin diin bikkaan ga'uu hin danda'u namni rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam makka irraa hoggaa madiinaa galu dargaggeessa tokkoo fi tokko walitti hidhe akkasi walii hidhee fixee hatalisaa jabaadhatti hidha ka biyyaa ka imaltuu fagoo jirutti hidha akkasi jaaree eega masjiida jaaree dargaggeessa jaaree akkasitti diinni islaamaa kun deemee nu ga'ee saabaan darajaa guddoo san dhaga'ee jechuudha warra akkasi saabaa jala deemee bu'uura rasuulli rabbii bu'uureesse san hin deemee galma ga'u rabbi nu haa godhu waan dubbanne tanallee ta'e ikhlaasa qabdu rabbi nu haa godhu وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. شيخ عبد الصمد عمري نوف ديردو شيخ عبد الصمد عمري نوف ديردو ينان خلتي عن سودان غرو وقتك إسني أكنا جرو خنا عن شيخ مان تنافيرو ديمو خنا نما أدات هيودا خرافة قوة تامورين وجدوتي أركمي أكسمس عقيدة دانس نما هون قمني نما أدات يجود أكسمس نما بيتين في أكسمس بيبرالي هدو فيدا جرودا شيخ إلياس شيخ إلياس الله أكبر شيخ إلياس ما شاء الله شيخ كين وجين يرو بريدو كبادا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أمة الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dargaggoo aanaa Meettaadhaa, aanaa Calanqoo, shamarranis akkas, haadholeenis, abboowwanis, sagantaan kan jabinaan hordofamaadhaa asirra jirtu sagantaa shamarraniitii fi sagantaa dargaggoodhaati. Duuba waan amma isin asirra gootan kana, warra asirra laffa'e kan guyyootii hamma dabran kana keessatti itti dhibamaadhaa jirtan hunda, waan kana qopheessuuf jazaa keessan jannataan Rabbi galata haa galchu. Gannataan galata Rabbi isiniif haa galchu. Akkasumatti ammas warra adda dureedhaan asirratti warra sagantaa tiifii islaamaatiis, tiifiin islaamaa nuuf jabaachaadhaa jira jennaaboo, Allahu akbar. Akkasumatti ammas ani sagantaan akka namte tun cinaachi tokko du'aayiidha, cinaachi tokko garuu yaada waan gabaabaa tokko bakka tanarratti isinit dheereessuudhaan malattiin hamma naa kanname kana fayyadamee shaffisee asii isinirraa bakka tanarraa bahan jaa. Assalaamu alaikum yoon jee booda ammarraa na dhaggeeffachuudha dandeessanii jechuu. Duuba namni dillee ammaan tana as akkana taa'ee jiru kun yaada adda addaatiin bakka tana dhufa. Gariin rakkoodhaatutti jira, garii hoo rakkoon ta lubbuutu jira, ta gosa gosaa jira. Kana hundaanuu hoggaa bakka tana dhufnu waan takkaan dhufee waan takkaan asirraa galuudha fedhe jechuu. Ilmi namaa kun waan adda addaatiin bakka tana seenee waan bareedduudhaan bakka tanaa galuudha fedha. Qalbiinsaa ta duraan waswaasa qabdu waswaasni san irraa bahee nagayaan gammachuudhaan galuudha fedha. Kanaafuu duuba sagantaa tanarratti amma alhamdulillahi jaa. Aanaan kun kan akkanatti bareedee akkanatti tolee mul'ate sababa fa'atbaa sababaa jee, waa cufaafuu sababaatu jiraa jaa. Sababaan diinul islaam biyya tana keessa gad dhaabbatee, majlisni asirra qara'amee, ilmiin gad dhaabbattee, maddaan araashiidhaa bakka tana dhaabbattee, sagantaan dargaggootaa bareedduun akka ammaatun asit dhaabbattee argamuun shurufkaan qaanqeen maddisii bakka irraa ba'uu qaba. Madda diin islaam majlisa biyya tana keessa dhaabbatee jirurraayi namni kana wal naman gaafachiisu. Allahu akbar. Kanaafu an sagantaa gabaabduu tana keessatti hadiisa tokko xiqqaa fayyadameetiin asirraa bahaa jechuu. Hadiisun akhrajahu lkutubu sittatu, hadiisa kitaabawwan warri kitaaba jahanii, kitaabni al-ashraa feetullee ni jira jee. بسند البخاري قال: حدثنا مسدد، حدثنا يحيى بن سعيد، حدثنا خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله. Ergamaan akka ju nama torba ja Rabbiin ni gaaddise isaaf je, guyyaa gaaddisni gaaddisa isaa malee hin jirre Rabbiin gaaddise isaaf je. Nuu kanarraa Rabbi isin haa taasisu. Ee shabaaba as jiru kana warra gaaddisaaweef sanirraa Rabbi nu haa taasisu. Torban gaaddisa qabu san nama je, ammaas dhalaadhaas dhiiraas nama san Rabbiin ni gaaddise isaafii je. Warri Rabbi gaaddiseessuuf sun hiigaaboo tokkoffaarraa lakkaaweeti hadiisni fixe, walaakin mawduuci mahalla shaahidiin kiyyaarra washaabun nasha'a fi cibaadati rabbihi, dardarticha ibaadaa Rabbii keessa guddatee je. Dardartichi ibaadaa Rabbii keessa guddate nama hoggaa ijoollummaadhaa haati isaa odoo inni xiqqaadhaa fuutee bakka qara'u keeysee. Waan namni gizee dhalatu tana xahaaraa dhalata. Ilmaan namaa dilli namni taa'u kun hundi eeganaa farshoo bara, eeganaa qaraatii bara, eeganaa waan adda addaa bara malee kan qalbiin isaa naxaadhaatu dhalate jechuu qulqulluu kan waa takkattuu qalbiin isaa hin jallan. Haa dhalate kun hoggaanii fi odoonii fi wanni adda addaa sammutti hin yaane, intala odoo wanni adda addaa sammutti hin yaane, gurbaa odoo wanni adda addaa sammutti hin yaane, bakkuma gaarii kaayanii qur'aana qara'aadhaa ol wayyaawe. Kan haati isaa subii salaatu, kan abbaan isaa subii salaatu, kan hawaasni isaa nagee qabu, kana keessa akka ol guddate, ka sharrii janaajjanaadhaa gamaa gamanaan hin dhagayin, ta sharrii janaajjanaa gamaa gamanaan hin dhagayin sanii jechuu. Lafaa ka'eeti akkasuma guddate. Hoggaa guddatee booda dardarummaan achumatti itti dhufte, kaanis dubrummaan achumatti itti geesse, achumaan lafaa kaatee odoo gabbartuu odoo gabbaruu rabbii isaa sagantaan yeroon inni itti muqaddama wanni jaansan geessu ittiin heerumuu yookaan fuudhuu jaamutti geessu, achumaa intalaas mana isaaniitii nagayaan gabbaasanii, gurbaalleen kanummaan ibaadaa rabbii harkaa qabu, kanummaan diin rabbii harkaa qabu gadi bahee qabatee intala nikaa godhatee fuudhe jechuu. Isiin tun ka akkanaa kunii fi ta akkasii sun walumaanuu hiigaa shaabun ou shaabbatun nasha'atu ou nasha'a, dardarticha dubritti yookaan dardartitti ibaadaa rabbii keessa guddatte ja'amanii jechuu. Nama kana rabbiin ni gaaddise isaa fi guyyaa gaaddisni gaaddisa isaa malee lafa tanarra hin jirre, kan namni hundi kalaa'iqni bakka takka bahee dhaabbatu, gizee san ati gaaddisa jala teessaa jechuu. Gizee san ati gaaddisa jala rabbi si kaayee gaaddisa isaa san jala jiraattaa jechuu. Shaabun nashaa fi ibaadati rabbiin, dardartichi ibaadaa rabbii keessa guddate kanaa ka rabbiin olaanaa ta'e guyyaa gaaddisni hin jirre san gaaddiseessuufi jechuudha. Dhagaye obboleessa kiyya, tokkichuma kana qabadhu mee, isuma kanarra rabbi si haa guddisu, kanumarra rabbi bakkaan si haa ga'u. Intala shamarreedhaatiis tanuma asirra bakka geessu rabbi nu haa godhu. Kan gartee bakka gartee arkaniin dhufaniituma fuudhanii warraas qaaneessitee, gurbaa abbaa qaaneesse, ka aayyoo qaaneesse, intala haadha qaaneessite, ta abbaa qaaneessite kana rabbi nun taasisin. Tanarraa rabbi nu haa fageessu. Sagantaan shabaabbanii wanni jabduun tan itti firraa yaaduu qabnu, yaa obboleeyti, yaa obboleessa, bakka tana iddoo tana firraa bakka tana qaceelloo gallaali firraa gadi maxxansi, bakkattoo tana firraa laali. Wanni tun waan akka maleedhaati. Yoo kuttees hin deebitu, sheenaa malee hin qabdu. Eega kutte sheenahuurra amma gizee ol deemtu tana bakkaan firraa gayuudhaatu si wayya. Hadiisa kana keessa inni lammadaa kaniin fudhachuudhaaf deemu nama torban guutuudhatti waan hin fudhanneef ammas kan lammaffaadhaa, warajulun gurbaa tokko je da'atuhu imra'atun, kan taltii isa yaamte, zaatu mansabin, intala warra guddaadhaa ta warri isaanii kabaja qabu, wajamaalin, ifiifillee bareedduu kayaamte, hoottu bakka akkanaan wal agarraa jetteeni. Faqaala inni akhaafullaah, yaa obboleeyti, ani tiyyaa rabbiin sodaadhaa kajeeni je. Laal, wanni akkana jeef kan taltii yaamte jechuun tun hikmaa guddoodha qabdi. Gurbaan nama yaamuun numa jirti, intalti nama jalaa diduun numa jirti. Dhaga'u jirtani? Gurbaan yaammachuun numa jirti, intalti jalaa diduun numa jirti. Ammoo intalti nama yaamtee gurbaa diduun tun muhaali, waan hin arkamne jechuudhaaf jalaal waan jabduudha. Gurbaa yaamtee intalti nama yaamtee gurbaan diduun waan akka maleedhaatti ulfaataadhaati jechuufi rasuulli rabbi hi sallallahu alaihi wasallam jaaha dooynan taanu jeeti bar walumaanuu intalti nama yaamuun. Yoo gurbaan nama yaamee intalti didduun ni jirti, intalti yaamtee immoo gurbaan diduu waan hin jirreef waan ta'eef ergamaan sallallahu alaihi wasallami isii tana dubbatee jechuudha. Faqaala inni akhaafu Allaaha, aboo ani rabbii kiyyaan sodaadha yaa obboleeyti jiraadhuu hajeeni jechuudha. Mee namni akkana ju'uun ka iimaana qabu yoo taate malee, ka ibidda rabbii sodaatu yoo tahe malee eeysatti arkamaa? Hin arkamuu jechuudha akkasitti. Kanaaf warra akkanaa rabbi si haa godhu. Ol qabi haa hogguu addunyaa kadhatan hunuma kadhatta. Makiinaa rabbi si haa oofsisu. Haaya jannata rabbi si haa kennu. Meetamtu irra guddoo aminiin. Hee? Aboo maal jettanii makiinaa ammaa bareedduu san. Biyeetii rabbi si haa kennu. Jannata rabbi si haa kennu. Maasha Allah shabaabni amma fahamee jira fakkaatti haa. Haaya lachuu waliin rabbi isin haa kennu. Walachuu rabbi waliin isin haa kennu. Akkasitti isii tana namni waan kana bira dabruu danda'e. Yaa shabaabticha na wanni ni siin ju'uufi. Laal obboleettii teeti tasi cinaa jirtu tunis imaana keessatti ambaa fi firriniis imaana keessatti obboleeyyanu. Nabi Ibraahimiin alayhi salaatu wassalaami gaafa biyya Shaamirraa shammadaaf Misra dhaqe hoggaaniif intala bareedduu takkaan Ibraahim deema ja'an aboo mootichi biyya sanii dhaga'ee fidaa dafaadhaa jeen isaaf isiis walumaan qabanii fidan. Amma isarraa qat godhee fuudhuu deema. Hoggatana achi garagalee yaaboo hoggaa na gaafatan jeen jaartii isaatiin. Obboleettiidhaan ja'anii nan kijibsiisin jeen. Obboleettuma jechuun kunoo jaartiinis. Namni hundi obboleessuma jechuudha. Akka shari'aa islaamaatti jechuudha. Seera shari'aa islaamaatii wajjin odoo obboleettii warra hadiraasan hin ta'in. Akkasitti hoggaa kana je'eenii oo isaa deemtaan intala tana ammaan obboleettii tiyya jeen haa naa kanni jeen irraa fudhate. Yaa Rabbi jettee laal. Obboleettiin islaamaa isiin imaana rabbii qabdu ta taqwaa rabbii qabdu jaartii nabiyyiidhaa ka taate sun yaa Rabbi yoon kaniin an qaama kiyya jaarsa kiyya irratti malee katiisu taate kaafira kana narratti hin sallaxin jettee rakaa lama salaate. Achumaan hoggaatti as deemu hombolee gangalate jechuu. Laal kunoo imaana kana waan inni namaa godhu laala laal. Mee obboleettii islaamaa laal achuma gangalate lafa dha'ee hombole. Hoggaa tana gaa dhalaan qalbii dhalaafti as garagalteeti yaa Rabbi Allahumma iyyamut yaa Rabbi yoo kana du'u taate siitu ajjeesee naan je'ani narraa kaasi jetteetti salaatte ammaas irraa hiikkatti ammaas inni isuma gaffiiga yaa Rabbii kiyya narraa laalima jettiin lafuma gombol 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 garagala ammaas kaateeti firraa yaa Rabbi siitu ajjeese je'aniiti narraa kaasi jetteen ammaas irraa kaase taraa afraffaa irratti aboota nawaanatti hin ergine isin jinnii maleedha. Hoodhaa narraa je'ee maallaqaa fi maallaqa ajaa'ibaa kanaas itti kanne galchaaf narraa Ibraahimii je'ee akkasi galchee jechuu. Namni waa takka rabbii ifii kana sodaannaan waan sodaatu takkallee hin qabu. Fuula duraa illee namni hamilee gaarii fi waan gaarii harkatu imaanni kun akkana nama godha laal. Imaana onnee keessaa si ka'e rabbi si haa godhu shamarree. Imaana onnee keessaa si ka'e rabbi si haa kan. Imaana laffaasuun isaa waa hedduu si laffaasisuu dandeessu waan rabbii keessa si haa kan. Rabbiin xiqqeenyaan akhlaaqa si balleessee haala si balleessee rabbi sin ta'abin. Ibaadaa isaa sirraa fuudhee rabbi sin ta'abin. Cinqii adda addaa rabbi sitti hin buusin. Shabaabul Islaam washaabaatul Islaama ammaan tanaan xumurarra gaheetiin jira. Geessee misaan ta'etis? Xumurarra gaheetiin jira jechuudha. Maaliif jennaan khayrul kalaami maa qalla wadalla alal maraami irra caalaan dubbiidhaa dubbii gabaabduu namni irraa fayyadamee dafee bakka tanaa deemuu qabu. Maan sheekan gurguddaan bakka tana jiraniif an amma fixadheetiin jira waan ta'eef dhaggeeffadhaa narra. Wanni niin ani isinit dhaamu haala ammatti jirtan kana hin laaffisina. Yoo laaffiftan ni laaffifamtan. Inna Allaha laa yughayyiru maa biqoomin hattaa yughayyiru maa bianfusihim. Rabbiin waan ormaaf kanne irraan fudhatu hamma shukrii wallaalanii. Gaafa galata kanaas wallaaltanii hujiitti bobbaatan tanaas dhiiftan, magaalaanis karraqamteeti, biitinis baddee, dachiin rabbiitis dhiitamtee, duuba nagayallee namni dhabee rakkoon nama dhufti. Kanaaf jabaattanii akkuma ammarra jirtan kanatti yaada keessan bareedaa kana qabaattanii itti fufu. Lammaffaa irratti warjulaani tahabbaa fillaahi, nam lama ka rabbii jecha wal jaalate, nama diin rabbii harkaa qabu, ka ibaadaa rabbii harkaa qabu jaalatanii wajji jiraachuun iimaana. Iimaana kana dhabanii jiraachuun hin taatu. Tanaafuu shabaabul muslimiin jajjabaadhaadhaan isiniin jaa, hin laaffisinaadhaan isiniin jaa. Asumarratti warra tiifi harkaa qabu kanas galatoonfachaadha. Tiifiin islaamaa nu bira dhaabbachaadhaa jira. Bakka cufaa'uu ajjatee seenee goda xiqqaa fi guddaa seenee nu bira dhaabbachaa jira. Galatoomaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Allahu Akbar! Maashaallah Sheekh Iliyaas karaa gabaabaadhaan waan bareedduu nu dhiyeessee asitti waamicha keenya argamee osoo nuti itti qophaa'in jiiniin waan babbareedduu silaa namaaf himamuu qabdu nuuf dhiheessanii mee hamileen teessan akkam fakkaatti jira keenya. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan TV Islaamaati. Aanaa Meettaa magaalaa Calanqoo dargaggoota keenya yookiin shamarranii fi kan dargaggoota oggaa jennugaa shamarranii fi dhiiraas walitti qabataa sagantaa qara karaa lamaa yookaan jamaa tumsa diiniin kan qophaa'e kan daawwachaa jirtan. Sagantaa ammaan tanatti aanu sagantaa xiqqishoo gaa sagantaan sagantaa walolodhaatti xiqqishoo gaa eega jennee boodaayi shaa takka shakif jennee walitti deebinu ta'u ni taati mokkam jettan ni taati. Qamadii facaaftee hin barbaadin xaafii, gola rirmaa teessee hin eegin baarzaafii, lafa siif tahuun koositti hin tahin gaaffii, jibbaaf bakka hin qabu garaan kiyya saafii, fira kiyya taateef qofa sin dhiheessu, amba fagoos taateef muree sin fageessu. Waan dhiiga koon taaneef an filee sin qoodu, ilaalchaan wal dhabnus jibbee siin hin ooduu isiniin jaagaanis. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kanatti aansuudhaan shamarran keessaa sagantaan sagantaa walolodhaati waan ta'eef jamaa tumsa diinirraa Aaniyaa Shaafii bakka jirturraa gama madarakiitti. Walaloo waa'ee shamarranii jettuun akka asitti nuuf dhiyaattu isii afeerree jirra. Hamilee teessaniin gaa mee shamarranii fi warra dhiiraa hamilee karra kan nuun laala. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Isii waliin yeroo gaarii qabaadhaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Alhamdulillahi shukrii rabbii keenyaa waa galchineen finnu niimaa rabbii keenyaa waa galchineen finnu niimaa rabbii keenyaa. Nurratti arjoomtee niimaa islaamummaa namni si harkate hin qabu hiyyummaa namni si harkate hin qabu hiyyummaa. Baddiin al-islaam tolchaa jiruu teenyaa diin irraan keenya galma jiruu teenyaa yaa diin al-islaam tolchaa jiruu namaa namni si harkate numa gaha galma namni si harkate numa gaha galma. Allahu Akbar! Hamilee maal laafii hamilee hin jiraanne wannummaan isiin of tufuun jiru jechuudha. Hamileen teessan bineensii bakka namaa irratti takkiittaan bareedaa godhamu qaba. Maaliif mooraalii nama kanaatti jechuudha. Mooraalii islummaanuu shaaraa deema. Hamilee bareedduu kan qabu takkiittaa Allahu Akbar jettanii. Barsiin hoogganamaa kulliin ilma namaa namni barsiin hoogganamaa kulliin ilma namaa si keessaan socho'a saayinsiif teeknooloojiin hanga ammaa si keessaan socho'a saayinsiif teeknooloojiin hanga ammaa. Gara qophii kootiin achi tarkaanfadha shoora dubartootaa waa xiqqoo dubbadha. Gaheen isaan qaban diinan islaam keessa tan dura amantee Rabbi tokkoomsite, Qur'aana dhageessee awwala amante, haadha mumintoota Khadiyyatul Qur'aa, haadha mumintoota Khadiyyatul Qur'aa. Tan diiniif qabsooftee irra wareegamte, awwala shahiddee dhiira dura duute, Sumayyaa haadha Ammaar, seenaa dabarsitee nu fakkeenya taate. Sumayyaa haadha Ammaar, seenaa dabarsitee nu fakkeenya taate. Seenaan dubartoota dubbatamteen dhumtu. Yaa shamarran keenya, seenaa tee dagattee, teeknooloojiif jettee seenaa kee dagatte, mataa qullaa gootee, rifeensa mul'iftee, faashina uffattee yahuda fakkaatte. Abeet ni dabbarra! Surrii tee dhiifadhu, uffadhu hijaaba, sitrii tee eeggadhu, uffadhu hijaaba, sitrii tee eeggadhu. Maal tana qofaa, hedduudhaan na hafa. Taakkoo uffattee, fooqii fafakkaattee, of maddii ilaaltee, sagal mimillattee, maaf ofii hin barree diinii kee barattee? Maaf ofii hin barree diinii kee barattee? Shamarran musliimaa, maalumaaf dagantaa? Osoo yeroo qabdu maaf ofitti taphattaa? Diinal islaam barii, tolfadhu hayaata. Diinal islaam barii, tolfadhu hayaata. Namni irraa bartu hedduu dhabannoota. Sheek Ahmadee qabna, abbaa fennii hedduu, sheeka keenya goota. Isarraa baradhu ilmi rabbii guddaa, barsiisi dhaloota. Ilmi rabbii guddaa, barsiisi dhaloota. Kana dhaamsii kiyya kanaayyoof abboota keessaafuu shamarran, ammas dargaggoota, jammaan tumsa diinii, hamilee dhaloota. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Maali, isin hin bohaarsine? Hin bohaarre? Hin bohaarre jara keenya? Maashaa Allah. Amma sagantaa itti aanu ni beeytanii? Sagantaa itti aanu hin beeytan. Yoo tokko taane milkiini, tokkoomuun keenya rabbiini, egaa rabbiiti beekadha. Sheekh Ahmadee barsiiniini ganaallee nuufa guddatu. Sheekh Ahmadeen rabbiin keenya hadheereysu. Sheekh Ahmadee umrii isaanii rabbiin keenya hadheereysu. Sheekh Ahmadee umrii isaanii. Yoo tokko taane milkiini, tokkummuun keenya rabbiini, egaa rabbiiti beekadha. Sheekh Ahmadee barsiiniini nu tokkomsee biyya teenya, magaalaaf baadiyyaa isaanii ganaallee nuufa guddatu. Sheekh Ahmadeen ganaallee nuufa dheereysu. Sheekh Ahmadee umrii isaanii. Allahu Akbar! Maashaallah, abbaa majlisa ilmiidha Sheekh Ahmadee Mahammad. Wanni inni nu dhiyaatuun jaarmaya dargaggoo fi imaammata fuula duraa itti mata dureen isiidha. Maashaallah, isinitti hin tolle? Sheekh Ahmadee gama madarakiitti affeerrannee jirra. Allahu Akbar! Kolkola itti deebi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akkattiin isin beeka, dargaggoota magaalaa Calanqoo, jama'aa tumsa diin ta'uu keessan. Sheekh Ahmadee wajjin turtii bareedduu qabaadhaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تدراتي مي أبوقا الرتي، الحمد لله رب العالمين. مهادرة درقوتا تدفور رتي الرا مهادرة درقوتا تشمرني تمقالاج ألانكو تدفور رتي مي الرا سمي الجيسين ودفوقا الرتي، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. شيخ إلياس كومفانيس، شيخ إلياس نبيتني نما چلانكو خنكا چلانكو خنا خيزتي. As gaafa madrasaa barsiisuu gaafa Abaash keessatti sababa Abaash biyya tana irraa reebuutiin inni aanuma kana asirraan biyyi biraa sunilleen teenyuma Oromiyaan guutuu teenya aanaa Kombolchaa keessatti galee jechuu. Eegas boodaan biyya biraatti kan gallee jechaa kana jalatti lafaa ture isaa jechuu barbaadeeti. Nama laafaa miti jechuu barbaadeeti. Nama aanaa isaa kanaaf yaadu ammaas biyyi sunillee Kombolchi sunis teenya jechuu beekna ammaas Oromiyaan guutuu nu teenya. Akkasiimi? Akkasi haa. Hundi keessanuu arra baga as dhuftanii dargaggootiis dhuftan maadda haraashiitiis dhuftan awwala waliin dubbadhu tiifiin islaamaa kun tiifii keenyaa. Akkasi moo akkasiimi? Tiifiin kun bakka guyyaa maadda haraashiitiis hin hafu. Guyyaa maadda dargaggootiis hin hafu. An amma beeke qophiitti yegganaan deemu ta'a beeke. Tiifii kanaas tiifii keenyaas tiifiin kun tiifii keenyatti beeka. Allahu akbar. Kanaaf insha Allahu ta'ala dargaggoonni kun akkuma reefu sheekan keenya jedhan sanitti anilleen waanin irraa dubbadhuu jira sadarkaa shabaabni kun islaaminaa keessa qaburraa. Namni dardaraa kan dhiiraa haa ta'u kan shamarranii haa ta'u kan islaaminaa keessa qaburraa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عباد الله قبروت الربي خن إيرا خن دلا خن درجقو خن شمرني خن قرتي كسمك من قدو خاص جرتني خن شيكني قوتو ما قوتو خيسنيتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول تبارك وتعالى رب واي درجقوتا خنا هقاد بتو قرآن ساخيست ربي كنجي الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ثم جعل من قوة ثم الحمد لله الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة. الله إني إسيسنومي من يجرى بشان لا فرا خيسنومي ثم جعل من بعد ضعف قوة إيجماس لافناتي إيجا جولماتي درجوتا خيسن قودي ثم جعل من بعد قوة ضعفا إيجماس درجوماتي إيجا دردرماتي خاغودي خيسن قودي مال أمة لافا خيسن تاسيسي لافا خيسن قودي إيجاس بودا وشيبا من قدو خيسن قودي نما أريك أبو مالف درجومان توني ولا مجدتي ارتلال ولا مجدتي درجومان كن أرجمتي لافينا لما جدو جرتي laafini tokko laafina joollummaati. Laafini tokko kan guddummaati. Dargaggummaan as jidduutti argamtii as jidduutti. Yakhluqu maa yashaa wa huwa al-aliimul qadiir. Rabbiin waan fedhu uumaa dandee beekaadha dandeeyaadha Rabbi jechuudha. Dardarummaan tuni jidduu laafina lamaa jira. Laafini tokkoffaan duraa kamii kajoollummaati. Kamanijii san booda laafina tokko jira kajoollummaadha jechuudha. خدراسون لافيني دراسن خجولمات خغرتي منيجيدات سنبود ايغ ربي اومي بود ايغ اومي بود جولما جاما ايغ جولما بودان دردرما دوفت ايغ دردرما بودا خرق انچرما سنان منغدوما تچسك نمچي يچو خناف علمي درغغومان تون ايستي ارغمتي والا مجدوتي ارغمتي Waalamaan jidduutti argamtu joollummaadhaa fi manguddummaa jidduutti argamti. Kanaaf ayyuha shabaab yaa nama dardaraa ta dardartittiidha wanni isiniin jennu isin dardarummaan tuni hin haftu ni deemti akkanatti hin teessu. Wamaa bakat al-arabu alaa shay'in kamaa bakat ala shabaab. Arabni waan takkallee irrattuu hin boonye. Akka dardarummaan duraa dabruu rabboochetti. Kamaa qaala shaacir. ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب. دردرما فين هوا قياتك ديبياته فأخبره بما فعل المشيب. إسافين سببا سني بتين أوديسا وانا رين قد وانا رين إسا قد من قدومان قد نتي أوديسا جن. مالف عربني خون أكا جايباتي دردرمان تون مستحيل ديبوسي نما ديبون وان إنجين كجلم نلي تناف درجة تنا خيستي وان قدو جرا هلاك هدو داتو جرا خسارة هدو جرا وهدو أسيس مدتا خط هلاك هندا إسا مدتا خطرة وان هما إسا مدتا يجو خناف سورة درجة تنا خيستي سورة يوسف تيوسف تنا خيستي قرص قد جرا أدو جبدو دا جرا مالف أسكيستي يوسف نما دردرا تهو وجين نما كجايبان فديل يروسن جباتو دا وجين زلي خارا غافسن إفقابي جراچوسا سورة يوسف يجن سورة يوسف يجن أما نما تكوي نياتا دوركو خاتيغا يوغرتي لكي akka ufteetu baatummaan firraa gabaabsuu feete malee suuraa Yuusufiin hima yoo jette waan dhumuu miti waan tiifiin kunillee fuudhuu. Tiifiin kunilleen waan fuudhuu miti jechuun suuraa Yuusuf. Achi keessatti wanni irraa gabaabinaan dubbannu tiifamuu Yuusuf. Tiifamuu Yuusuf sagaggaalummaarraa. Kan mootichi biran jirre sagaggaalummaarraa tiifamuusaa. Kanaaf dargaggoonis shamarraniis bakki isin jirtan kun takkaa milkaa'uu takkaa khasaaruma. Zamanni isin keessa jirtan kun zamana namni if qabee akka hadiisa kun rasuulli rabbi salawaatu wasalaamu alayhi sheekarreefu himan san keessa washaabbu nashaa fi xaacatillaa jechuu san dardarticha guddate dardartitti guddate sanii ha guyyaa qiyaamaa gaaddiseessuu fi akka reefu hadiisa san sheekan keenya shee Absomadiis shee Ilaasiis dubbatan sanitti hadiinis sanii jechuu isiin tuni waan kana keessa waan guddaadhaatu jira. Wanni guddaan keessa jiru if qabanii haraamirraa if qabanii is dalaguu keessatti bira dabruu keessatti fedhii san gubbaa jetanii dabruu keessa waan guddaa jira. As keessa jechuu. Tanaaf waan guddaan waan jirtuuf akka jabaa if eeganii if eeguun barbaachisaadha. Fuuldura keenya keessatti yoo jajjabaannee dargaggoon teenya ta magaalaa Calanqoo shamarraniis fakkeenya akka bakka biraatti ta'an isinirra barbaannarra. Akka biyya biraatti fakkeenya taatan isinirra barbaanna. Akkuma kana dargaggoo biyya biraatiif illee tanuma dhaabna. Akka insha Allahu ta'ala jajjabaatanii biyyi teenya tun biyya guddattuu taatu kana isinirraa barbaanna. Biyya jabduu akka taatu. Kamaa qaala Rasuul salawaatu wasalaamu alayhi. هلاك كنتاني المرء على دين خليلي فلينظر أحدكم من يخالل تكون كي قربان علمي نما دين جالالي سارتها تكون كيزن حلالو نما جالالي قدتو خناف علمي مالف تبرباچسا صاحبنين ان قدتو صاحب بدمو صاحب بريدمو جي لالوتو اسر رجلات يو صاحب بداتاتي هلاك إسا قد يو دران قراء جراتي قراتي الرئيسان بس يو دران إبادة قد جراتي إبادة الرئيسان بس خناف شبابنيس شمرنيس نما شريختن حلالتاتو لالتشو أبدني نما شريختن هنتي خيسنو لالتون إسنرتي هاجراتو يجو تاريخني قباسي قطوان وندى قلمسي حديثاتي تمسي دقق ترن يوداقسي دقق ترن يوداقسي وليدين قديسي لبو خنو في دا أفباسي ربيني سباسي سناداري نسانو دسي سناداري. Isaan odeesse. Rasuulli jechuun isaa faarse dargaggeessa barhannaaf tumse. Dargaggeessa barhannaaf tumse. Warri diinga dhaabee jabeesse dargaggoota Rabbii dhugoomse. Dargaggoota Rabbii dhugoomse.